karaa nagaa ni dandahama yoo ta'e yoo otoo rasaasni hin dhuka'in gaaffiin mirga abbaa biyyummaa Oromoo nuti warraaqxota warraaqaan ammoo sirna bututaa sirna gita bittaa sirna cunqursaa sirna saaminsaa bakkaa kaaseetu sirna haaraa bilisummaa walqixxummaa dimookiraasii nagaatti amanuudha bakkatti deebise yoo nagaa waaraa bilisummaa walqixxummaa dimookiraasii osoo afaan qawwee hin ta'in karaa nagaa waaraa nuu kennuu danda'u ta'e nuti warra dhiiga namaa dhangalaasuuf araada qabu miti. Dhugaamoo soba kun kan manaa nu baase roorroo sanammoo humna qawween nutti fe'ame karaa nagaa dubbannee furuu hin dadhabne. Kanaafidha karaan nagaa hanga qaawwan ilmee gaala keessa hulluuqsisuutti nama gaafatu ta'e gaalli qaawwan ilmee keessa hulluuquu hin danda'u. Nagaani impaayera Itoophiyaa keessaa sanaa wal fakkaata. Namni hedduun waraanni bilisummaa Oromoo qawwee dhukaasuu malee akkaataa kamiini jara kana waliin haasa'uu danda'a gaaffii Oromoo sharafaa jedha. Lakki gaaffii Oromoo sharafnu nuti dhaloota jiileedha. Nuti dhaloota Abiishee irraa argina. Nuti dhaloota Jeneraal Waaqoo irraa argina. Nuti dhaloota 1991 Leencoo Faarraa argina. Nuti dhaloota 2018 Jaawaar Faarraa Baqqalaa Faarraa Daawud Faarraa argina. Nuti dhaloota jiilaamoo dabeessa bitu dhiiroo. Jiilaamoo dabeessa bitu. Dabeessi loleen argine dibbeessa qawweetiin beeku dhiigadan argine hin sodaata fagootti kanaafoo sossobdee hin sodaatiin homaan taatuu jettee yoo fidde jannoomsuun ni danda'ama. Jiilaan garuu itti dhiigee itti cabeetu arge homaan taatuu hin sodaatiin jennaan beeka goyoomsuu hin dandeessu. Kanaaf nuti dhaloota jiile. Gaaffii sabaa sharafuu hin dandeenyu keessumattuu impaayera Itoophiyaa kana keessatti yeroo hundumaa nagaatiin gaaffiin Oromoo deebii akka hin arganne dhaloota jiilee arginu. Gaaffii Oromoo hin sharafnu sharafuus hin dandeenyu. Mirga abbaa biyyummaa Oromoo irratti yoomiyyuu taanaan nagoosheet hin goonu. Yoo kun immoo osoo nuti hin dhukaasiin balballi isaa banaa ta'ee nagaan xumuranna ta'e nagaatiin xumuran. Kan kanarraa hafe strategic retreat yookaan malaan duuba deebi'anii karaa biraammoo nama marsu yeroo hundumaa plan B qabatanii dhufani. Waraanni bilisummaa Oromoo yoo plan A dide plan B C D hanga Z'tti qaban shakkiinaa jiru. Hanga Z'ttuu ni qabu. Kanaaf marfamuu hin dandeenyu. Kanaasoof nu qawwee hidhanneeti. Jiila kaleessaa qabna. Uummata Oromoof kanuman dhaama. Uummanni Oromoo qaaniirra hin jiru akka malee qaanee osoo hin taane akka ajaabaatti falmataa jira. Nama haaraatti ta'etti haaraa ta'uu danda'a malee uummanni Oromoo inni wareegama sana keessa jiru wareegamicha kaffalaa jiru uummanni Oromoo inni har'a bakka jiru hundumaatti waraana bilisummaa Oromoo kuma kitila kana bakka jirutti sooree hidhachiisee bobbaafataa jiru kun siyaasan dandeessanii siyaasan dandeenyu har'a nuti koddaan baannu eeleen baannu dugdarraa galaan qabnu sabni Oromoo siyaasni galee fi jennaan waraana bilisummaa Oromoo waraana guddicha waraana humna Oromoo gitu akka inni ta'uuf ijaare dhimmi araaraa hammanuma yoo ni taate ni ta'a hin ta'u taanaan hin ta'u qawween keessa jira gatiitti keerra jira hidhannoon keessa jira mudhii keetti jira jiilli nuti jiilleerru yaadannoon sun eessa jira sammuu keenya keessa jira. Kanaaf nuti warra marfamu miti warra marsu malee. Kanaaf iyyoo har'a yeroo as teenyee haasa'uu jirru kanatti waraanni bilisummaa Oromoo maqaa araaraan waan nu dagachiisan fakkaatanii ummanni Oromoo nagaaf araara waan jaalatuuf daguu akkasii keessatti galchinee marfama barbaannutti galchinee harkaan qabnaa
yeroo hundumaa sammuu isaanii keessaa ba'uu dide ammallee ballaan kanuma bara ijjisaa argee haasaa sana waraanicha bakkuma sanatti eeganii akkuma kadeessaatti eeganii harkaan qabnaafi karaa tokko araara odeessaa karaa biraa abidda bobeessaa gara keenyatti dhufani abidda sana dhaamsuu miti abidda mataa keenyaa qabsiisneetu gumgumsiisaa jirra isa gumgumu sanatti simakuuf immoo akkuman sila jedhe bosonni dacheen Oromiyaa lagni gaarri yeroo hundumaa amma kana booddee immoo torbeetti hanqaaquuf deemaa jechuudha. Torbanii